ganna darbe kilabii kanaan waadaan naaseenii ture garuu waadaan naan eegamne Arne Slot waadaan naaseenii ture garuu tapha sadiif beenchii na godhee jira. Rileeshippiin yookiin hariiroon maanajarii keessa yookiin Arne Slot wajjin qabnu bareeda ture garuu amma innis cabee jira. Ani akka nama baasii jalatti na darbanii na godhame amma miirri natti dhagahamaa jiru miira ulfaataadha. Haa ta'u garuu ani kilabii kana keessatti seenaan an dalage akkanatti ni irraanfatame jedhee yaadallee hin beeku. Seenaa guddaa qaba ture garuu abbaa kiyyaa fi haadha kiyyaatiin bilbilee ture maal jedheetiin bilbilee akka tapha Brighton irratti dhufanii seenuu fi seenuu kiyya dhabullee hin beeku ta'us ani tapha kana enjoy gochuu barbaada dhufanii yoo xiqqaatee na ilaalanii garuu ammas nin seenuu kiyya hin beeku haadhaa fi abbaan kiyya istaadeemitti argamanii akka na ilaalan nin barbaada jechuudhaan dubbatee jira gara afaa kan deemuu kiyya hin oolu garuu ani deeggartootatti nagaadhaan meetiin deema jechuudhaan dubbatee jira miirri Mohammad Salaan dubbate yookiin haalli inni dubbate kun baay'ee nama tuqa maal jettan yaada keessa komentii keessan nuyeera. Baay'ee gaddeetiin jira baay'ee frustrate ta'ee jira ani kilabii kanaaf leejandiidha waan guddaa dalageetiin jira ani kilabii kana keessatti akkanatti miidhama jedhee yaadee hin beeku ani Premier League keessatti namni akka kiyya lakkoofsee hin beeku goolii kee lakkoofsee illee hin beeku goolii mijeessee illee kennee hin beeku Liverpooliidhaafis ta'u namni akka kiyya goolii lakkoofses goolii mijeessee kennee hin jiru baay'ee gaddeetiin jira gara manaatti kilabii wayitee dhufu tapha kanaan nin jalqabamu hin jalqabu kiyya hin beeku yeroo hundaa yookaan ammoo beenchitaa yookaan hin seenaa jedhee yaadaa jira ani baay'ee na gaddisiisee jira haala ana keessa jiru jechuudhaan dubbatee jira Mohammad Salaan dabalataanis akkana jechuudhaan dubbatee jira ani gara barmanaa yoo kan deemu taate amma Jimmy Carragher waa'ee kiyya haasa'uun isaa hin oolu inni yeroo hundaa waa'ee kiyya haasaa Premier League keessatti yeroo tokko ni yaadadha taphattoonni kamiyyuu keessattuu fakkeenyaaf osoo isin fuudhade Harry Kane tapha kudhaniidhaaf osoo goolii lakkoofsin ture beeka garuu namni hunduu miidiyaan hunduu inni lakkoofsisuu hin oolu isa eegaa jedheeni garuu osoo gara kiyyatti deebitanii inni beenchi ta'uu qaba jedhamee namni hunduu miidiyaan hunduu natti gala kara ani wanni an balleessinaaf hin galu kilabii kanaaf ani leejandiidha waan hunda godheetiin jira tapha tokko irratti tapha sadii irratti goolii galcheedha jechuun ana beenchii gochuu qabdan jechuudha miti jechuudhaan haala inni keessa jiru dubbatee jira gaazexaaf maal jetta waa'ee Mohammad Salah yaada wanti uumameenaaf galuu hin dandeenye lamaa fi duwwaan osoo dursaa jirru gara taphaa akkamitti akka isaan dhufannaa galuu hin dandeenye faa'olii hin taane dalaynee gara taphaa isaan finne ammas goolii sadaffaa galchuu dandeenye turre ammas gara caalmaa taphaatitti osoo taphataa jirru ammas goolii nutti galuu dandeenye jirra nuti dadhabinee hedduu garsiisnee jirra kuni akkamitti akka uumameenaaf galuu hin dandeenye tapha yookiin opponentii kamiyyuu yookiin morkotaa kamiyyuu underestimate yookiin tuffachuu hin qabnu sirriitti dalaguu qabna kana itti gaafatamummaa kan fudhachuu qabu taphattoota duraanii qofa osoo hin ta'in taphattoonni haaroon iyyuu hundi keenyiyyuu faayitu gochuu qabna jechuudhaan dubbatee jira. Leenjisaan Liverpool Arne Slot haadha carraa hedduu uumuu dandeenye turre garuu ittisa irratti dadhabaa turre keessattuu faawulii Ibrahima Konaatee hangas mara dalaguu qabaa turre hin jedhu garuu faawuliin sunis uumamee jira. Taphattoota akka Wataroo Indoo gara caalmaa taphaa eega fudhannee booda goolii sadaffaa eegalchinee booda Wataroo Indoo gara dirree seensuu dandeenye turre taphattoonni to'anna jennee garuu akkas ta'ullee hin dandeenye duwilii irratti yookiin kubbaa loongii irratti seetbiisiidhaan nutti galuu dandeettee jira jechuudhaan dubbatee jira. Mohammad Salah maaliif hin seensin jedhamee gaafatame Mohammad Salah gara Afrikaan deemuu isaa hin oolu kanaaf tapha kanarratti kontirool gochuu qabaatu nu turre gooliin nu barbaachisu saniif seensuu hin barbaanne Wataroo eega seensee booda yaadni kiyya kubbaa to'achuu qofa ture jechuudhaan dubbatee jira. Yaada Arne Slot fi Dominic Soboslai maal jette yaada keessan komentii keessan